Suuraan tun suuratul Ikhlaas je'amti. Isiin suuraa Makkaati. Aayaanni isi'ii 4, lakkooysi isi'ii 112. Isiin eega suuratun naasii buute. Sababaan isiin buutef orma kuffaaratiitu nabi Muhammadiin mee waan Rabbiin kee taye nuu himi, inni dhaga'arraa tolfame moo ziqiyarraa yookaa mukarraayi moo nama haati gara'atti ba'attee dhalte, mee waan Rabbiin kee taye nuu himi je'anii gaafatan. Saniif Rabbiin suuraa tana buusee Bismillaahirrahmaanirrahiim Jalqabni maqaa Rabbii rahmata qabuuti Qul huwa Allaahu ahad Yaa ergamaa kiyya Muhammad orma kuffaaraa saniin akki jettu Rabbiin kiyya tokkicha waan isa fakkaatu hin qabne, kan namni dalagaa akka dalagaa isaa dalagu hin jirre, kan namni beekkomsa akka beekkomsa isaa qabu hin jirre, kan namni humna akka humna isaa qabu hin jirre, inni kan hiriyaa hin qabne waa takka keessattillee, maalif Rabbiin odoo lama tayee wal didda'aatu dhufaa, wal diddaan dhufnaan badi'iitu dhufaa, wanni argamaa hin jirtu, wanni qajeelee deemulleen hin jirtu, haa tayuu wanni nuti laallee garru uumaa bareedduu dabiinsan qabne tan wal dhabiinsi keessan jirre, tan wal dhabiinsan qabne, ta namni isii uume tokko tayuu himtu, kan beekkomsa qabu, jiraa duuti isaan hin malle, kan waan uume hunda hin daganne, kan waan guutuu malee ir'uun isaan hin malle, Allahu samad, Rabbiin isa namuu itti haajamu, kan wanni isarraa duroomu hin jirre, kan ilmoon garaa haadhaa keessatti itti haajamtu, kan qurxummiin bishaan keessatti itti haajamtu, kan namni dhukkubsatu fayya'aaf itti haajamu, kan rooba haa nuu roobsu'uuf itti haajamnu, samad jechuun kan namaa saani itti haajamu, dureessa wahittin haajamne, kan wahayyuu isatti haajamu jechu. Lam yalid Rabbiin waan dhalle, maalif ilmoon jaarti'itti haajamti, wanni jaartii fuudhanii cinqii isi'ii ba'atanii wajjiin jiraatu'utti geessu haajaadha, haajan sun ilmoo yoon dulloome na gargaartu haa naa dhaltu'uu jecha itti haajamtuu, waan biraatii itti haajamtuu, duuba kun hundinuu ir'ummaadhaa, waan Rabbiin maluu miti, inni dureessan haajamne, kan waa hunda uume, kan gargaarsifanne, kan wanni uume hundi gabroottan isaa taate, akkamiin gabra namaa tayu'uufii ilmoo namaa tayuun walitti qabamti. Walam yuulad Rabbiin kan guyyaa keessaa dhalatee miti, kan eega hin jirree argamee miti, kan duruma jiru, wanni eega dhabamaatii argame Rabbi hin je'amu, maalif namni eega dhabamaatii argame nama isa argamsiisutti haajama, wanni haajamu inuma Rabbi hin je'amtu, Rabbiin dureessa waa takkattin haajamne, tanaaf jecha wanni guyyaa keessaa argame takkaa dhalate haadha qofarraa uumamuu kan akka nabi iisa'aa takkaa abbaa qofarraa uumamuu tan akka Hawwa'aa tan Aadamirraa uumamte, takkaa nama haadhaa abbaa malee uumame tayuu kan akka nabi Aadam, nama ibiddarraa uumame tayuu kan akka jinni'ii, kun hundinuu waan haajamaa kan guyyaa keessaa argame Rabbi hin je'amu. Walam yakun lahu kufuwan ahad, Rabbiin tokkicha waa takka keessatti hiriyaa takkaa fakkaataa hin qabne, kan dalagaa keessatti ammallee sifa keessatti, sifa isaa keessatti nama isa fakkaatu hin qabne. Namni waan isa fakkaatu qabu hundi Rabbi hin je'amu. Maalif? Wanni ati laaltee gartu hundi waan Rabbiin uume takkaa dalage. Duuba isaa fi wanni inni uume akkamiin wal fakkaatan? Tanaaf jecha namni Rabbi tayuu hin dandayu. Nama akka isaatitu jira kan isa dura argame takkaa isa booda argame, kan bakka inni dhalateen dhalate, kan nama isa nyaachisee obaasutti haajamu, kan nama xilaata isarraa deebisutti haajamu. Ammas mukni Rabbi tayuu hin dandayu, muka akka isaatitu jira. Ammas sibiilli Rabbi hin je'amu, sibiila akka isaatitu jira. Ammas jinniin Rabbi hin je'amtu, jinnii akka is'iititu jira. Hundi isaanii gabrootan Rabbiitii. Waytii fedhe isaan uume, Rabbin je'aman, isallee hin fakkaatan. Rabbiin waa hunda uume fakkaataa hin qabu. Inni tokkichan haajamne kan gargaarsifanne.